Abiraam ani jaalalas akkanaa hin beeku. Jaalalli likkii qaba jennaan jaalalli likkii hin qabu hin jenne haati. Akkanatti si jaalachuun kiyyaa rakkoo fidaayi. Ani si gammachiisuu irraatiin kan hafe maaliin rakkoo sitti fide. Namni si gammachiisa akka kiyyatti jedhee yaadu hin jiru. Ashamaa akkam jirtu hordoftoonni kiyya marti keessan siniin jecha egaa'ii. Guyyaa kaleessaa jechuudha. Ruttaa fi Hermeellaallee Buziyyeen araarsiteetu ni jirti jechuudha. Jireenya mataa mataa keessanii jiraadhaa jetteeni jechuudha. Galgala irratti immoo jechuudha. Awwaarradamuun salphachuun kana caalu jira jedhee hin yaadu. Hermeellaan jechuudha. Egaa Daanii fiddee dhufteetu jirti jechuudha. Daanii faana immoo walitti himanii jechuudha. Uffata maachii uffatanii dhufanii jechuudha. Daaniin immoo Daaniin immoo hin beektu yoo ta'eera ta'e osoo ta'eera ta'ee Ruuttaaf ta'a ture iyyuu Ruuttaa akkam akka inni gochaa tures ni beektu jechuudha. Ruuttaan jabduu, cimtuu, dandeessuu, dhaabbattuu dhugaan siniin jedhee jechuudha. Kun immoo amala qabdi malee humnallee hin qabdu, tooftaa garaa garaallee hin beektu jechuudha. Amma gaa Daaniin jechuudha ishii abaxxara yeroo muraasa keessatti jechuudha. Akka ishii Daaniin ishii hin boochifne in ilaaltu. Daaniin in deema in deema in deema in deema in deema deemee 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 naa jedhee jechuudha. Akkatti darajaadhaa gadi ishii darbatu in argitu jechuudha. Isa dhugaan sinin jedhee jechuudha. Kanaaf immoo Ani dubartii salphattuu akkanaa jechuudha. Dubartii gatii ishii hin beekne, dubartii jecha namaa hin dhageenye, ani kan akka Hermeellaa jechuudha hin dhage hin arginan dhugaan siniin jedhe. Erga gaafa dhufteeti lakki yaa Hermeella osoo jennu osoo itti himnu isa biraaniyyuu inni ishii dhiisee Kana hundumayyuu tooftaadhaaf fayyadamee sin jaalladha jedheenii osoo yeroo jaalalaa hin qabaatiniif guyyaa gaaf tokkittii jechuudha. Osoo seeraan ishii faana hin dabarsin ofishiitii weenii bittee ofishiitii abaaboo rafarraftee jaarsummaa ergadhuuti yoo si simatanii jechuudha jaarsummaa ergadhuuti gaashiyyeetti fuudhi Abiraamidha. Bakka kana si wayya fuudhi yoo fuuteeniin jechuudha. Indi dhugaan sin hin jedham ballessaa Abiraam qofa ilaaluun sin hin barbaachisu baasawee jechuudha. Asirratti jechuudha. Dubartoonni iyyuu rakkoo mataa ishii danda'e qabdi. Of qoxxobdee of dhaabuu hin dandeenye. Eenyummaa ishiitti fayyadamuu hin dandeenye. Sinii gala miti? Shaamarreen biyya harabaa yookiin immoo dubartoota biyya harabaa keessatti dhala isaanii gatanii barsiifachaa kan jiran, guddifachaa kan jiran ilaala. Kanaaf iyyuu kuni ofittummaa hin qabdu. Bakka akka dhiirri biraa itti siquu hin dandeenyetti of amansiifteetti Hermeellaan. Osoo dhiira biraa natti dhufuu danda'a maaltu natti hir'ate ani yoo deeme haa deemu kaa osoo jetteetti ta'e hanga kanaatti hin salphatu turte si jamaar jechuudha. Isinii gala miti jaalaladha jaalaladha warri jettu immoo jechuudha oduu keen odeessina jala deemte dhugaan sinin jedhe jechuudha. Waa'een jaalala jedhamu hin jiru. Hundi keeyyuu jaalala keessa jirta jaalattees argiteetta. Jaalala jaalala hin jedhina. Bazawee jechuudha warri sababa jaalalaatiin lubbuu isaanii of dabarsaa jiran iyyuu jaalala sobaati. Bazawee. Seexana keessaan goreetu akkas kan isaan of gochaa jiranii jechuudha. Miti yeroo darbees immoo gaafa ishiin of ajjeesuudhaan minaamina qophoofteetti minaamina jedhamee jechuudha. Namni bilbilee of ajjeesuufan jira na qaqqabaan jedhu. Namarraa fagaatee dhokateet osoo wanti tokko nama hin argin calli of godha jechuudha. Sababii warra jaalalaaf jedhee jechuudha. Warra ana yeroo baay'ee kan na gaddisiisu warra jaalalaaf jedhee of ajjeesu osoo hin taane warra jireenya dadhabanii of ajjeesantu na gaddisiisu ana. Dhiibanii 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 gaafa jedhanii malli kana falli kana naa darbuu dide warra jedhantu na gaddisiisa malee ani warra dhiira jala kaattee hudduu dhiira barbaacha kaattu ana dhugaan sin hin jiran nan gaddisiisu jechuudha. Yoo si ta'es immoo jechuudha ofii keetiif jechuudha soqolattee kenniteef isa kana sitti himani jechuudha. Isa kana ifaan ifadha jechuudha. Wantoota taasisaa turterraa kan nama saalfachiisu jechuudha. Malee dhiirri kun barbaadee iyyuu miti akka gara inni mana keetiitti galu mana isa iddoo isaan yeroo jalqabaa iddoo isaanii mana isaanii kireeffatte isaanirraa immoo fagaannee anii fi Abiraam tokko taane qebexxessee taane jette fagaattee immoo achi immoo kireeffatte immoo achi immoo baqqaa ta'uu dide dubbiini. Har'a dhiira Qalabati sirraa gatee wanni jedhu jala maal hojii kaatta dhimmi kee maalidhati? Of hin qottobdanis dubartoonni hin sassaabbattanii darsa keessan ofirra gadi taa'aa sassaabbadhaati. Sila margaanfattanii handhuura keessan mul'ifattaniif jechuudha. Har'a salphattanii dhaloota keenya boru dhufan illee salphisaa jirtu isin gufuu ta'aa jirtu. Warra si'ii gaditti Ermeellaa gufuu ta'aa jirta, Abiraam illee gufuu ta'aa jirta jechuudhaati. Dhalla qabda dhalchitee dhala qabda otoo illee mee dhala illee qabaachuu baatte illee haa ta'u. Warra si'iin olii waan baay'ee raawwatan ni jiru garuu baazawwee jechuudha. Haa ta'u maleeyyuu yaaduu qabda turte. Yeroo kanatti immoo jarittii lachuu irraa gargar baateetta iddoo dubartii dhaquu hin qabdu turte. Of dandeessitee taa'uu qabda turte, of qoxxobuu qabda turte garuu ati of qoxxobuu hin dandeenye jechuudha. Maalaan sitti balleesse qebexxessa jaalalli kee narraa inni tarraa abaaboo rafarraaftee fi inni tarra miskiinummaa taatee ajab ajab akkasi jennuuf ta'e kuni hin dadhabda booda hin dhiista hin tuffatta hin beekamu hin beennam hin beenna alatti fixatte kaa jaalala isaaf qabdu hirummaa keessatti fixatte kaa jaalala Abiraamiif qabdu Maali adabsma'aa takka takka otoon poolisii ta'een jedhanii dhugaa rabbachuuf taanaan jechuudha. Osoo jechuun wanjala wayii taatee poolisii wayii ta'anii jechuudha. Bakka kutaa dubartootaatti galchanii cagadanii. Namni of hin baru namni jecha inte ajaa'iba dhugaa rabbii. Abiraam biyya keessaa bahi dafiiti. Biyya keessaa yoo baate malee ammallee jireenyi kee rakkisaadha. Kaleessa immoo argitaniitu akkatti ishiin haasa'aa turte. Akkatti ishiin ermi haasa'aa turte. Ani ruuttan na gaddisiiste kaleessa. Gaafa buziyyeen araarsitu jechuudha. Ani garaatti baadhee iddoo ishiin jettetti ila imimmaan waan ta'een na qabe. Osoon ani garaatti baadhee jiru osoon ani isa manaan tarsaasin ani mana ciisee Abbaa manaan kiyya yeroo dubartii faana alaa akka barbaade ta'u anatti maaltu natti haa dhaga'amu? Illiinaadhaaf sammuu wanta jedhamu wayii jira ture. Kanaaf garuu si yaaduu hin dandeenyeenna. Ani jireenya mataa kootii eegalee achi booddee immoo ati taa'uu diddee tonkolii hojjattee tonkosii hojjattee jettiin asitti baatee jechuudha. Ana naa amani dhugaan siin jedham naa amani waan baay'ee walaa godhan akka barbaadanitti dhiira sirratti haa fiddu ruuttaanis xiiqiidhaaf jedhee Abiraamis haa fidu ture ruuttaa fi Abiraam jechuudha akkattidhaan gargar hin ba'an ture ani borumayyuu an ammallee ta'eera taanaan Abiraamii ruuttumarraa fagaata jedhee amma sammuu koollee of amansiisee hin jiran of amansiisee hin jiru isinii gala miti mucayyoon ishiin dhufte immoo cuuciidha inni Kaleessa immoo iddoo inni dubbate keessatti dubartii kan jedhamtu amma hin barbaadu sa'aatii kanatti jedhe. Ani immoo siin argachuu hin barbaanne ture fixeen ture jennaan Daanii rakkoon qabu minaamina si haasofsiisuu waan barbaanneef akkamittiin akkasitti achi keessa galta minaamina jennaan na argachuu hin barbaaddu jedhe deefillee jechuudha. Ayi silati yoo na argite akkanuma natti haasoftufanii jedhe. Isinii gala miti? Kanaaf inni amma waan yaada mataa isaatii jechuudha kan inni oofaa jiru. Efreem immoo achi qixxilli dibbinneedha akkamittidhaan maal ta'uutti jira maaf abaaramna nuti. Yoo Abiraam yoo Ermeellaa fi Ruutarraa gargar ba'e qobaa isaa jiraachuu hin danda'u wayii. Murtoon isaa maalidha? Karoorri isaa maalidha jedhee mucaan jechuudha gilleechaa jira jechuudha. Amma gara qalbiitti deebi'aa jiran illee jechuudha dhugaa dubbachuu kana kaleessaa nama raara. Deef immoo sammuun isaa gubatee aaree waan aaru wallaali malti deebisu iyyuu dhabee jira jechuudha. Ani immoo Abiraamidhaan hidhaan jedha. Abiraamidhaan hidha. Yookiin immoo mala malaafiitii waan ta'e sirreessaati jechuudha. Lafa wayiitti fudhadhaati, lafa maatiitti fudhadhaati gorsaa gorsaa mi'a dubartoota balleessaa jira. Bazawwee Ermeellaan hin sobdi dhugaa dubbachuuf taanaan jechuudha. Hin qabdu durbummaa. Hin qabdu hin sobdi maleessaa. Hin qabdu. Isinii gala miti? Inni kan eenyummaa fudhate yoo jiraate ta'e ruuttaarraayi. Dubartiin durbummaa qabdu tokko immoo yookiin immoo safuu yookiin qulqullummaa qabdu tokko si jammaree dhiiratti hin sissittu. Dhiirarratti hin foolattu. Of qabdi baay'ee of qabdi. Bakka of qabdii gaafa namatti sixxuyyuu akka gaafa namni gateetti ishii qabuyyuu akka elektiriikii kuntur ishii jedha jechuudha. Kanaaf iyyuu isaan amma argitanitti miti maartii su'oolidhaan jilbeeffattee na fuudhi jechuun malee maaltu ishee hafe. Ani afuura silsaa siddisti hin deeggaru. Hin deeggaru hin deeggaru. Allayyaa galtu maleessa. Dhugaan siniin jedhee jechuudha. Jilbeeffadhu fonqooqi lafarra deemi bakka. Iddoo ofii hin qabdu waanta ta'eef jechuudha. Lafa ofii hin qabdu waan ta'eef. Irra bisma ani akkati ruuttaa madeessite amma amma naa galaa jira. Dhugaa rabbi amma amma sirritti ani dura ruuttaadhaan jechuudha dadhabina ishii maal ta'uu ishiin jedhan ture. Lakkaa tarka lafa jalaatiidhaan jechuudha waan ta'e goggochaa kan turtedha jechuudha. Osoo immoo hin goone immoo wanticha ta'eera ta'e ani maalan qaba ishiin dhalaa qabdu yoon dhiiste miti jettee dhiisuu dandeessa turte ati garuu lakki Abiraam Abiraam Abiraam. Foon qooqe bakka inni boruu fidee sitti agarsiisa. Har'a miti fidee sitti agarsiisa jedhee jira jechuudha. Kanumadha bakka wanta ta'u hin jiru. Nama gaddisiistu dhugaa dubbachuuf. Ana kan na gaddisiisu yoo jiraate dhala sanadha. Dhala sana. Dhala sanatu haadhaaf abbaa gidduutti guddachuu dhabuu isaa tan karaattatuu isaatu na gaddisiisa. Kanarraan kan hafe ati kan nan gaddisiistu. Sii gala miti Abiraam akkoo sitti mee ani jaalala isa akkanaan beeku jedhe inni dhufus boruun si sodaataan baasawee ati barumsa gaarii namaaf laachaa jirta.